As gubbaa, as gubbaa dura. Mana kana mi? Mana kana? Mana jira. Mana kana? Mana Ilaala. jira, laa, Aboo ilaalaa siin jee. Ilaala haa. Mana jira yaa akhi. Ati Hin jira ulaa. Yoo jiran ni maal Guyyaa 2 moo 3 geeni. Ulfin. Guyyaa 2 moo 3 geeni jiranii ulaan isaanii qulfiidha. Dhaabbata. Guyyaa meeqa kaas keessa bulan isaan? Guyyaa 2 qofa bulan jirri. As dhufanii moo? Mana kiraa kafalanii. Akkaan siin jechuti mucaa tokko ka balloo jaanii dhabamsiisan nama isa dhageedhu mucaa balloo jaanii tokko dhabamsiisanii jiran wayii bitanii nama jalaan deemu tokko. Laa, nama tokko illee hin finne, isaanuma guyyaa 2 as keessa bulee kute malee. Balloon akka qabamaa birraa kootu siin geessa, bikka balloon itti hidhamee jiru gaara san qaariyaa san keessa dheeynee balloo barbaanna. Mucaadhaan beeka, mucaa qabneeti mucaanu dirqitti himsiifnaadha. Amma tamaam dantaaf naa hime, nama qabanii kanatti hanjabuun hin jirtu jeeti deemu jirraa jechuudha. Amma kararratti dheeynee amma Eliyaas kun nu dhufe, makiinaa kontoraata qabannee yaa'u jirra. Inshaallah ni baafnaa mi ni baafna. Eenyu maqaa fi Najjaash moo isaan malamaan bichaadha? Isaan malameen. As galanii hordoftoota keenya ajaa'iba, guyyaa 2 bichaa bulanii kutan jaan guyyaa 2. Kiraallee kafalan guyyuma 2 bulanii kutan jedhe. Baafatan yoo. Garuu yoo akkana ayyaa kana akkamitti isin garsiisa jedha keenya. Aboo dhage, nuti waa godhuu yaan. Hatta anuu rifadheetiin jira. Dhage. Wanta namaa dhiga. Nuti waa godhuu yaan adeera kiyya. Qabneetuma mujoollee isaan dhabamsiiftan baafnee balloo dhabamsiisan, balloo. Sanuu baasuu yaan isaan tuquu yaan Oromoo keenyaa dimaa kun garuu bikka isaan keessa naa baasanii hanganu. Akkana hordoftoota keenya, kunoo gandi gaara keessa haala hashawwaa keessa akkana yaa'aa jirra. Waa keessa akkana yaa'aa jirra jechuudha hordoftoota keenya. Asiinis gandi kun irkata gubbaa gaara gubbaa akkatti asiinis rabbi kheyraa godhu aboo maal isa. Kottaa kottaa kasaboo maal. Akkana hordoftoota keenya kaa gadi. Iddoo Oromoon ni mul'atu gantaan aboo. Akkanaati kun oshaarra teenyee ijoollee eegu jirra, Eeliyaas faadha. Jimaa keenyatti ciraa jechuudha. Mirqaannee karaa baana qabbana. Makiinaadhaan yaa'u yaana lafa fagoo yaa'u yaana. Bikka isaan qaariyaatti nu qajeelchan namuu karaa karaa ba'aa jira, Bahaari, Khadiiri, Diineedha, namuu karaa karaa bahee barbaadu jira. Anis jama'atii guuradheetiin asiin itti lixaa jechuudha insha Allahu taala, yoo akkana karaa karaa baane numa baafna, balloo numa baafna insha Allahu taala. Rafutti hin jirru birra eessa dhabamtee balloo biraa jechu jirtan niin harka balloo maan barbaannee dhugaa keessani ta Abraahimi harkaa na qaba, ta Abraahimi harkaa na qaba, keessaanis barbaadumatti hin jira. Walumaanuu wannummaa mucaa kana tumu jiruufis balloo eessa keessanii eessa kaayanii maqaa ifaa bikka isaan jiran himii je'eetiin Umar qixaatu jira jechuudha. Maat Eliyaas Oromoon takka takka. Ganda kana hedduu baay'attee hin jirtu jedhanii. Takka takka, Mucaan gizeen hin dhageeffadhu itti irraa haasa'u beektaa. Nama gaafadhu. Namni baay'ee hedduun jiru jaas. Oromoon hin jirtu jaa mana tokkoo fi lama hin ga'u jaa. Kaa isaanuu kan hubisan kaa bikka Oromoon hin jirre isaanuu yaani beekamaadha. Manni tokko lama jira. Mee isa dhiyaannee silaa amma gandi. Manni jaa. Kana. Asii ol bayyan olii oloota laa. Aywa hordoftoota keenya, dhiyaannee jira ganda dhiyaannee jira gaa du'aa godhaa, kunoo gandiin qaariyaa seennee jira amma. Qaariyaa seennee jira, laala amma kana ganda qaariyaa sanii yaa'u jira. Okay. Rabbi kheyri haa godhu, kunoo baadiyyaa sana dhufnee jira hordoftoota keenya. Gandii ganduma kanaa immoo qaariyaan ni siin jee. Akkanaati baadiyyaa keessa kunoo baadiyyaa karaan kun hordoftoota keenya. Manni laa hulaa tanuma ifaan duraa ifisanii. Akkasaa. Hulaan sanii takka jara kanaan jirti. Akkasii mi? Ta jaraa kana jarri haa dhaabbatanii eeganii. Taajuufaa. Tanuma keessaa nuti immoo tanuma daaritti sensan seenee daaritti. Hordoftoota, du'aa godhaa, kunoo dhiyaanne, kunoo mannis kana jedhan, kunoo mannis bikka ifaan irraa ifu kana gandaa kana keessa yaa'an akkanatti du'aa godhaa, inshaallah rabbiin irraa maqaa fi mucaa hartaala kana najjaash qabnaan waan hin bee balloon bee inshaallah ni baba. Yalla mee rabbi kare ifaa dhaamsaa ifaa dhaamsi dhaamsi ifaa dhaamsi dhaamsi ifaa akka du'aa ni ta'a kaya taaju taaju mee taaju taaju achiin ulaa taane achiin seene isinillee akkam jecha anaa fi tokko asiin seenna mee kan jettanii mee. Jarri waan qophaa'anii nama eeggatan hin beekne waan ta'eef. Ijoolleen achiin haa dhaabbattu, nuti asiin seenna kanaaf akkan hordoftoota keenya du'aa godhaa, kunoo manni kana ja'an dhufnee jirra. Yalla kottaa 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 taaju achumaan haa dhaabbattu kanaaf isaan achumaan seenanii. Yaa Rabbi qophaa boo meeshaa keessan qopheeffadhaa, namuu waan qabdan qopheeffadhaa yoo darajaa dhaabbatin kun hulaa dhoo jira hantuutota hulaan tana dhadhee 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 dhadhee. Kun wanti kana jaan hordoftoota keenya aboo namoonni jiranii Hussein Hussein mee lama qabna egaa. As. Sultaan as darbaa dura. Manni kana mi? Manni kana? Manni kana? Ilaalla. Aboo ilaallaan siin jee. Ilaalla haa. Mana hin jiran yaa akhi. Ati Hin jiran ulaa yoo hin jiran ni maal guyya 2 moo 3 geeni. Ulfina. Guyya 2 moo 3 geeni jiranii ulaan isaanii qulfiidha dhaabbata. Guyyaa meeqa kaas keessa bulan isaan? Guyya 2 qofa bulan jarri. As dhufanii moo? Mana kiraa kafalanii. Akkaan siin jeetti mucaa tokko ka balloo jaanii dhabamsiisan nama isa dhageedhu. Mucaa balloo jaanii tokko dhabamsiisanii jiran. Wayii bisanii nama jalaan deemu tokko. Laa nama tokko illee hin finne isaanuma guyya 2 as keessa bulee kute malee. Eenyu maqaa fi Najjaash moo isaan malamaan bichaadha? Isaan malameen. As galanii hordoftoota keenya ajaa'iba guyyaa 2 bichaa bulanii kutan jaan guyyaa 2. Kiraallee kafalan guyyuma 2 bulanii kutan jedhe. Baafatan yoom Ulaan isaanii cufaadha. yoom kutan yoom kutan. Khalaas amma isaan kalee ganama kutan. Yaa boo rabbi khayr yaa obboleessa keenya dhageessa ati Oromoodhaa mii. Keenya shaaraa kanarra teenyee eegu jirra. Shaaraa kanatti Iliyaas eegu jirra. Kunoo bikkattiin jiru shaarra taa'u jirra amma qabbana kana keessa. Maaliif balloo baasuudhaaf asirraa kontoraata qabannee illaa baadiyyaa illaa gaara keessa yaanee inshaallah rabbi nu haa milkeessu du'aayii godhaa. Ganda kana keessa Oromoonni biraan jirti. Oromoo waan jirtu boon anumaa fi nama 2 qofaa jira nama 3 moo akkana qofa. Ganduma kanaa Ganduma kanaa. dhageeffadhu. Haaraa kana takka Dhagee Oromoo obboleessa hin keenya. galle. Hayyee. Isaan akka mujirma taateen beektoti. Anumaatti hin beeku isaan dhufaniitum guyya 2 na bira bulanii kutan mana kana. Isaan kan duraa wal beektamu kan. Wal hin beekne mana narraa kireeffatan kan mana kana lafa jira. Aywa mee dhabaa nama na dolee aboo jecha taajuu taajuufaadhaan isaa obsaafaadha ulaa kaanii uummata seene. Isaaniin na biraati. Akka nagaa hordoftoota keenya takka naati kalaas yoo isaan dhufan telefoona keessa jaladhu katabi telefoona keessa katabadhu. Keessa jaladha ayyaa. Dhageeffadhu. Maaliif garuu nagaa Aboo nama dhabamsiisanii nama ilmoo namaa daaraa godhu jedhanii. Si gala? Nagaya obboleettii tiyya. Amma qaayifaan mujrimoota maal ni beektaa? Mucaa balloo jedhanii saahiba keenya fuudhanii dhabamsiisanii mucaa sabichaa miti nama meeqa akka dhabamsiisanii yaa 7 3 6 7 3 6 7 3 takka 2 Hayya. 5 5 tamaam. Hayya. Waqta isaan dhufan ni isin dubbattu gadu miskooluma goonaanu akka isaan jiran ni beeku. Goonaan fiigaatiin dhufa habibii kiyya. Tamaam waan ajaa'iba godhu. Garuu Takkitti dhalaan tokko gaaffeera. Aboo isaan dhufnaan ijoolleen wanni meeshaa gurgurtu Laakiin garuu yoo akkana ayyaatan akkamitti isin garsiisa jedha keenya. Aboo dhagee nuti waa godhuu yaan. Hatta anuu rifadheetiin jira Dhagee wanta namaa dhiga. nuti waa godhuu yaan adeera kiyya. Qabneetuma ijoollee isaan dhabamsiiftan baafnee balloo dhabamsiisan balloo. Sanuu baasuu yaan isaan tuquu yaan. Oromoo keenyaa dimaa kun garuu bikka isaan keessa naa baasanii hanga nu. Tamaam kaayyee haa. Yalla akkana akkana fi hayyaa nagatti jiraadha dhiifama gaa dhiifama karaa sellaa biirii. Dumaa shigaa nagatti. Yalla akkana gaa hordoftoota keenya. Aywa hordoftoota keenya dhiyaannee jira ganda dhiyaannee jira gaa du'aa godhaa kunoo gandiin qaariyaa seennee jira amma. Qaariyaa seennee jira laala. Amma karaa ganda qaariyaa sanii yaa'u jira. Okay. Rabbi khayri haa godhu kunoo baadiyyaa sana illee jira hordoftoota keenya. Gandii ganduma kanaa immoo qaariyaan ni siin jee. Akkanaati baadiyyaa keessa kunoo baadiyyaa karaan kun hordoftoota keenya. Kun hordoftoota keenya kunoo bakka maqaa hin faan jiran dhufnee jira. Ilaala bakka ittiin gaara hordoftoota keenya. Kana keessa ganda jechuun qaariyaa keessa sanaadha ala. Kunooti mucaanis taajuudha maan kee hoo? Mucaan silaa ammaqaa bakka isaan jiran beekus mana nu garsiisu deemu. Hordoftoota ala qarree irraa gayyaa jiru laala ganda guddaa faa laala. Kunoo amma geenye hordoftoota keenya. Aboo Iliyaas Ajjannaan Iliyaas itti fufti gaa kunoo. akka taanu jira gaa jiru. Jala jirra. Hogguutti dhaanne kaan manaan marsee haa dhaabbatu kaan ol seena tamaam. Akkasi. Obsaa obsaa ati akkaan sin jeeti. Manni akka jaanitti beektaa ulaan lama. Eeyyaa tokko. Ulaan lama ulaa takka immoo yaasin irra dhaabbatee ilaaluu. Laala hordoftoota keenya gandii laala mee ganda laala ganda qarree qarree laala hordoftoota keenya gandi qarree qarreedha ganda gaara keessa jechuu hoolaan gaara keessa neetii asii wal marachuu jira hawwaasa akkanatti hogguu dheene cinaan hulaan taaniin cinaan hulaan kaaniin seena isaan agarraan lafuma daftanii qabdan isaan namaa gudhu beeka hordoftoota keenya kanatti boo gaabii kan nu ibsaa abboleen Awwa malee sirra bee deemaa jala san saafuuta hordoftoota keenya ganda maafiyootaati ilaala ganda maafiyoota kunis mana namaati imma mana dulloota jiru asiin gabbuu kun hordoftoota keenya du'aa hin faayida aboo isin laal numan babbaargina haa isaan gara hin babbaargina waan tokko illee isaa naa beekaaf takkanaati hordoftoota keenya mee kana keessa tolchisaa mee laala hordoftoota keenya ganda maafiyaadha. Asii bakki itti jara fidanii as daban jarri as turanii. Ah, bikka nama fidatan. Bakki itti nama fidan as ture. Aya, kottu kottu mee amma bikkuma isaan jiran bichaa bakka isaan kireeffatan barbaadna. As duuba. Bakka yalla hordoftoota keenya akkanaati qalbiidhaan nu faana turaa tamam. Aboo isin qophaayaa tamam. Inshallah waan fidan hin qaban har'a isaan cirriq wal goona cirriq. Harakaata godhan hin jaallu. Abadan abadan mataarra mataarra sosoo hin jirnu garraan kanaati gaa hordoftoota keenya hunuwaala. Sagalee sotos. Yaa jira. Mana dhiyaannee jira. Ilaa hordoftootaaf mara. Akkana mana dhiyaannee jira hordoftoota keenya. Kunoo taajuu taajuu. Takkanaati hordoftoota keenya. Kunoo taajuu taajuu takkasiiti. Seennee lafa qabna tamam. Dhiisi aadi aadi isaas fuulan garsiisa. Aadi galtoon taajuu keenya. Galtoon galtoon. Aadi booda asirrattuu si harkanii waan takka sin godhan beektaa. Seentullee homaatii miti. Aadiidha waan takka sin godhan boo. Maali wayi as keessa galtaa nu dhufta malee waan takka sin godhan. Takkanaati hordoftoota keenya. Meelaa kan wayi gandaa. Ganda galaana keessaa. Yoo galaanummaa nuun fuudhu ganda yoo bishaan dhufe amma qeera kanatti gabbee gaara kana. Kan dhiyaannee jira. Du'aayii godha du'aayii godha. Takkanaati hordoftoota keenya. Kunoo gandi gaara keessa laalaa. Kun amma shawwaa keessa jira laga keessa. Kun akkana gaara ol. Kunis gandi kun akkana gaara gubbaadha. Jechuu irkata gubbaa walakkaa tana jira gandi as keessa yaadu. Ganda kanallee Oromoon numa galti. Way ajaa'iba. Oromoon hedduun baay'attu lakkeessa. Waan jiraa hima. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jirra jirtu hordoftoota Hordoftoota keenya. Wowwee akkami kunoo har'aan tana gurbaa irra qabuudhaaf jala jirra. Aywa. Gurbaa gartee bakka inni seenes hordofaa jirra. Ati inshaallah iti xiqqisho booda gartee waan isaa isin dhageessifna. Namni yakkamaan hin badu badeetis bakka dhaqu qabu. Irra jennee qabna kun warra achitti jala qophooynee yaa'u jirra. Har'a gaa qeeroo faana buutee jirti takkanaatiin isin jaa. Egaa hordoftoota keenya egaa balloon qabamee akkamiin rafnaadha. Namuu yaa'ee karaa karaa barbaadu jiru Bahari Diine akkasuma Khadiir Ahmad namuu karaa karaa baaneetti barbaadu jirra jechuudha. Ni beektan obboleeyyan keenya waan harkaa nu qabu maaliif nuti gaa balloon qabamee balloo Amaqaayii fi Najjaash itti xaa'u jiran akka kubbaatti balloo xiqqaan taane. An barbaadutti jira amma duraas Umaris wani hin tumu jiruuf tanaa jecha wanni hidhee jiruuf kanaa jecha baasi jeetiin guyyuu Umar mana qixaaxaa jira Umar baasuu didee waan dubbii tana. Inshaallah numaan baay'isaa sumaan baay'isaadhaan bira kaadhee jira. Nama dhabamsiisan as baasuu bichaa irratti nuti kan deemee yaa jirru. Takkasii carree Iliyaasis balloon akka qabamaa birraa kootu siin geessa bikka balloon itti hidhamee jiru gaara san qaariyaa san keessa dheeynee balloo barbaanna mucaadhaan beeka mucaa qabneeti mucaanu dirqitti himsiifnaadha amma tamaam dantaaf naa hime nama qabanii kanatti hanjabuun hin jirtu jeeti deemu jirraa jechuudha amma kararratti shaararratti dheeynee amma Iliyaas kun nu dhufe makiinaa kontoraata qabannee yaa'u jirra inshaallah ni baafnaa mi ni baafna du'aa'iin illa hanga xumuraatti du'aa'ii teessanii nu faana jiraadhaadha takkanaas hin jaalattoota keenya. Ammaqaa'ii fi Najjaash rabbiin afaan haa fidu isaan harkannaan turu taate balloon behe isaan harkannaan. Keenya shaaraa kanarra teenyee eegu jirra shaaraa kanatti Iliyaas eegu jirra kunoo bikkattiin jiru shaarra taa'u jirra amma qabbana kana keessa maaliif balloo baasuudhaaf asirraa kontoraata qabannee illaa baadiyyaa illaa gaara keessa yaanee inshaallah rabbi nu haa milkeessu du'aa'ii godhaa. Sodaatina waan takka illee qophooynee jirraati du'aa'umaan nu faana jiraadhaa garuu obboleeyyan kiyya du'aa'umaan nu faana jiraadhaa qophooynee qophii teenya xumurree yaa'u jirra nutis maaliif balloo an jalaa hafeen beeku maaliif Abraahim jalaan jira halkan waan ni dhaabatu jira osuma Abraahim hin beekin taballootis na dhufte Abraahim mana deebi'e Abraahim qabne mana galche alhamdulillah mucaa biraatis qabannee Abraahim Umariis qabneetu nu harka jira isa tumne tumne wahuma takka mucaan gigim je'e amma namaatutu naa tilmaame takkanaati kun oshaarra teenyee ijoollee eegu jirra Eeliyaas faadha jimaa keenyatti ciraa jechuun mirqaannee karaa waan qabbana makiinaadhaan yaa'u yaana lafa fagoo yaa'u yaana bikka isaan qaariyaatti nu qajeelchan namuu karaa karaa baa jira bahaarii khadiiri diinedha namuu karaa karaa bahee barbaadu jira anis jama'atii guuradheetiin asiin itti lixaa jechuun insha Allahu taala yoo akkana karaa karaa baane numa baafna balloo numa baafna insha Allahu taala rafutti hin jirru birra eessa dhabamtee balloo biraa jechuu jirtan niin harka balloo maan barbaannee dhugaa keessani ta Abraahimi harkaa na qaba ta Abraahimi harkaa na qaba keessaanis barbaadumatti hin jira walumaanuu wannummaa mucaa kana tumu jiruufis balloo eessa keessanii eessa kaayanii amaqaayii faa bikka isaan jiran himii je'eetiin Umar qixaatu jira jechuudha.